Waan biraa hin jedhu wallaahi. Ijoollee abboo ruuhii mucaa kanaa baraarte. Ijoollee abboo rabbi malee famous taatee rabbiin malee namni isii hin beekne. Ijoollee guruppii gadi dhiiftanii guruppii kana keessatti ruuhii mucaa kanaa bittan. Mucaa miti, miliyeena. Ijoolleen qabamtee dararaa jirtu miliyeena. Darararra marra jirtu miliyeena dhugaadha. Garuu wanni si gubu, namni tokko ijoollee hedduu qaba, sadii itti obsa, afur itti obsa, abbaan isaa ka ija hin qabne sun laal lallabee iyyee "Ani bade, ani bade, ani bade" jedhu akka waan bira dhaabatutti. Abboo, jiruun teessan haa toltu wallaahi. Abboo, akka mucaa kana ruuhii baraartanii abbaa isaa kana gammachiifsanii, ijoollee tana, ijoollee rabbi malee famous taatee namni hin beekne. Wallaahi, rabbi qadiyyaa teessan haa dubbatu. Gammada. Akka nu isinirraa gammanne kanatti kaaliin isinirraa haa gammadu. Warra na argiif waan dalayne ijoollee. Wallaahi, mucaa kana akka nu cal'ifnetti yoo cal'iftan, "Maaltu nu gahe?" jette, warra follow guddaa qaqqabu, warra beekumtii guddaa qaqqabu, "Maaltu nu gahe?" yoo jettanii cal'iftan ni dandeettan. Ilmummaa namattu isin keessa jira, isin nama. Ilma namaatu isin. Namni 500 kun Abu Musaaf hin push godha. Namni 500 kun ulamaayii keessani. Push godha, itti fufa. Eela, abboo, nama malee namaa miti, rabbi isin haa beeku. Akkuma abbaa isaa ka bal'aa ijaan hin agarre, ka akkasitti booyu, ka ijallee akkasumatti fakkaatanii gammachiiftanitti, rabbi isin haa gammachiisu. Ijoollee abboo, qalbii nu gammachiiftanii. Summa wallaahi, summa wallaahi, rabbi isin haa gammachiisu. Sadarkaa keessan du'aayin tana abboo anuu isinii godhuu baatu, kaaliin isinii godha. Rakkinna keessan akkuma qadiyyaa daa'ima kanaa keessa seentanii qadiyyaa abbaa kana dubbattan. Qadiyyaan qadiyyaa gurbaatii fi qadiyyaa abbaati. Qadiyyaa teessan rabbi hatta maasiyaa feetan qabaadha. Zambii feetan dalaga. Sababa isin abbaa isaa kana gabba gammachiiftanii rabbi isin haa gammachiisu. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ka rabbiin haadhaa fi abbaa ofitti aansee gammachiiftaniimi, wallaahi rabbi isin haa gammachiisu. Ol deema, qanani'a. Bakka geettan maratti samaawaanni torbanni malaa'ikaa waan keessan haasayaa deemu. Kanamaa dhiisa, maniyyii lafarraa dhiisa. Ka wayita kaan fuudhee kaan ol fuudhee kaan gadi buusee, kaan ol fuudhee kaan gadi buusee, kaan waliin iyyee, kaan achitti darbee, kaan asitti darbee, kan istiqaamaa hin qabne kanaa miti. Abboo, malaa'ikaan istiqaamaa qabdu ilaa yoomil qiyaamaa waan keessan haa dubbatu. Ijoollee, maqaan keessan warra mucaa kana baraare saantimii takka keessa buufatee, abboo, abboo, guyyaa keessan kana, mallaqa keessan kana loohal mahfuuz irratti rabbi haa balleessu, haa barreessu. Fulaan ibnu fulaan, ebaluu ilma ebaluu, fulaanata binti fulaana, ebaluun intala ebaluu, intala ebaluu ruuhii mucaa kanaa warra baraare, aboo, sababaa tahee jedha. Abbaa mucaa kanaa warra gammachiise jedhee rabbi isin haa gammachiisu. Akiraa miti, duniyaa tanarratti bakka geettanitti samaawaanni marti malaa'ikaan waan keessan haa dubbatu. Fulaan ka akkanaa, fulaan ka akkanaati jette, haflaa duniyaatii miti, malaa'ikaan samaawaata keessatti haflaa isin haa gootu. Qixanu isinirraa gammanne, qixa ani isinirraa gammade caala kaalit isinirraa haa gammadu. Abbootii fama bakka geettanitti shamarri teen awwaluman saayikoloojii uummata Oromoo kana isin himu. Uummanni amma famous taate ta'ee kun ebaluu keenya akkanaa, leenca keenya kijibaadha kunniin. Kanaaf ijoollee akkanaa kanaaf rabbii gaditti tiifame. Ijoollee akkanaa kanan nu tooyataa ture, numa kana warra waan beekne jaahila kana, ijoollee akkanaa kanatti mataa nu dhuggataa ture. Gugurdaaf warra famousaaf yoona jiruu duniyaa tanarra hin jirru. Abboo, rabbi qadiyyaa teessan haa dubbatu. Namaa miti, nama ji'a 9tti dhalatee maalii ta'ee isin nabiyyii gootanii waliin haasoytanii miti. Summa wallaahi, rabbi waan keessan haa dubbatu. Ijoollee, ijoollee iyaalloo maal beeyti? Maal? Laa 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 laa, isin iyaalloo miti. Warra rabbiin ruuhii namaa haa tiisu jedhee sababaan isin hors isin argamsiise, warra qadiyyaa teessan, qadiyyaa miskiinaa isin harka kaaya. Abboo, rabbi qadiyyaa teessan haa dubbatu. Gammada. Summa wallaahi, gammada. Waan isinii ta'uu hin qabu, abboo. Hawaasa kee Haaja gammachuu mataa irraa kennaa. gammachuu push godha. Amiin. Wallahi, warra ijoollee abbaa sanii gammachiiftan, wallahi rabbi isin haa gammachiisu. Ol deema. An du'aayillee hin baay'adhu duraan, du'aayillee baay'ee hagani baay'adhu ni beeytanii, garuu waan hagana irraa gammade hin qabu, abboo. Waan hagana irraa gammade, waan gaal dura abbaan qalbii Qalbii cabee akkasitti booyu san, qalbii waliin na boote, ilma kiyya maal, tamaamii kiyya maali jedhee booyu san, abboo har'aa immoo ruuhii itti deebiftanii bara, ruuhii itti deebiftanii bara, ruuhii itti deebiftanii bara, hin taphatina, ruuhii itti deebiftanii. Rabbi bakka itti isin geettanitti waan isin dhibe, waan isin rakkise, waan isin cinqe, waan isin yaaddoytaniif, waan isin miidhamtaniif, qadiyyaa teessan namaa miti Rabbi keessa haa seenu. Akka qadiyyaa abbaa kana keessa seentanitti, wallahi dubartii teenna, dhiiroo teenna, summa wallahi qadiyyaa teessan, qadiyyaa teessan kaaliq alkawni keessa haa seenu, waahid al ahad keessa haa seenu, farda samad keessa haa seenu, alladhii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad keessa haa seenu. Isin ilma namaati, isin ilmaan dhugaati, wallahi jiraadha. Amiin. Yoomuu Amiin. jiraadha bakka geettan maratti. Wayita kaan hin dannastii mataa fuutee akkana godhatti jennee isin qeynaa miti, isinumaa fi nutti hin aarinaa sanillee. Isin ammoo namummaaf Rabbi isin kalaqe. Namummaaf Rabbi isin kalaqe. Shayni tokko baras bahee asirratti lallabee mucaa sanaa baraarru ka jedhe nagarree bar. Feemasoota gugurdaa ka biyya jiru ka ala jirullee, ummata beekumsa qabu, nama qadiyyaa mucaa kanaa dubbate argitanii martuu argee jira. Qadiyyaa mucaa kanaa isintu dubbatee, qadiyyaa teessan kaalinni haa dubbatu. Qadiyyaa mucaa kanaa isintu dubbate, qadiyyaa abbaa kanaa isintu dubbateemi. Wallahi osoo isin hin beeyne, osoo namni tokko hin beeyne, osoo kuun uf tuulu, kuun uf ciru, kuun uf wannaa godhu, Rabbi samaawaatatti isin haa dabarsu. Ol deemaa, qanani'aa. Qanani'aa, wallahi duniyaan tun Push isin godha, push haasoo godha, bakka hawaasa isin kiyya. jirtanitti. Push godha nama kana. Push godha, namni 500 push godha. Waan tokkoon dubbachuu barbaade, yoo sheekni kenna fixatan achi nama dabarsiti, xiqqoo dubbadheen isin bira. Keebeekiin kunillee mucaa cimaadha. Keebeekii kana mee follow haa tolchanii, namni as jala jiru kuni. Keebeek gad tuqaa dura. San booda immoo copy link godhaa, share godhaa. Abbuma isaa dhugaa Rabbiiti, gaafa isin hidhamtanii baay'ee tokkoon boo'ee, boo'icha har'a galgala boo'eerra. Rabbi baga biyya teessanitti, biyyoo keessanitti nagaan nu galtanii har'a isin argine. Arabatu ma kun Itoophiyaa jettee televizyiinii keessan chokkolaataa jettanii gizee isin waaqeektan baay'ee natti toltanii, natti argisiifte. Achiin eenii kun Itoophiyaadhaan jedheeni, Araba haasa'aa maaliif hiree naan jette. Hin danda'anii, quraana irraan baranii waan ta'eef hin danda'anii hin jedheeni. Dhugaa dubbachuuf nama Oromoof baay'ee dadhabee, nama Oromoof waa hedduu dalaguudha. Diinni egaa mataa gan nama dha'uun kama beekamu. Isinummaa duuba ganuu jiraattani abbaa Push keenya, godha, Abu ammallee nu Musaab, push godha jiraadha. hawaasa kiyya. Waan Namni 500 rakkattan kun kamiinuu Abu Musaab isin push bira godha. dhaabbanna, Abu Push godha. Musaab. Ijoollee kanas taanaan anamma Ahmed Bosona Baalee follow isaan qaba. Amma tana kun obboleessi kee galche birrii 10,000 naan jedhe, achirraa nan galche. Qeerroon guruppii keessa hin jiru. Guruppii immoo na galchi. Guruppiirraanis nan hirmaadha. Mucaan kuni dhugaatti abbaa ofiisan. Ana abbaa kiyya natti fakkaatee boo'an bulee, hirriibni nan qabne, amma Push amma godha ka'ee akkasii. ala laala. Push godha. Dhugaa Abu Musaab dubbachuuf 500 kun push onnee godhame. dhagana na cabde. Push godha. Jechuun bakka Oromoo kanatti natti jabaatti. Ani Oromoon kamuu obboleessa koo natti fakkaatan. Oromummaa kootu immoo baay'een jaaladha. Oromoo tiyya, gaafuma namni rakkate bichaa gaanetiin warra fe'imasa jenne kanatti hooyyine, jarri quufanii jiru. Jarri itti darbinee darbinee quubsine. Mee inummaa mucaa kunoo qeerroo jedhu kanaa fi mucaa Oromoo jedhu, Keebeek jedhu, Abu Masaab kana kana mee push godhaatti feemasecha. Abu Masaab mee Push godhaa feemasii mee isaan Abu Musaab. jaalu. Feemasii Abu isaan Musaab push jaalu godha. garuu jabaadha, Oromoo tiyya, bakka Oromoo kanatti natti jabaatti. Wallaahi akka waan obboleessi kiyya ka garaa kiyya akkasuma natti fakkaatee dandeemaa bule. Abbaan keenya sun baay'ee nama raran, akkaataa itti ta'antu nama rare. Dhugaa dubbachuuf ammas taanaan warri kennuu barbaadan ammuma kunoo namni silaa baay'eedha. Maaliif akkaawuntii san Abu Masaabi yookaan immoo Abu Yaayyaan as jalatti nuun barreessine? Asirratti waan qabnu maal biran dhaabbanne? Isa kanan barbaade, dhiifama, asumarraa nu irratti haasofni nu wayya. Mee takka kee beeki, sagaleen kii dhagamaa? Dhiifama. Shabaka jaalala dabarsee waa dabarfadha. Sagaleen kii dhagama, Oromoo? Hin dhagama, hin dhagama. Bakka hayyee Hin dhagama. ani mul'adhu shabaka amma waan jechuu barbaade, amma Uyi guyyaan kai kun deebi guyyaa qeerroo. gammachuuti. Qeerroon bu'ee odoo deebi'oo. Hayyee, na Hayyee. deebisa, ashi na deebisa. Hayyee. Bayi deebi. Oromoo carraa naa Mee takkaalee hawaasa kiyya hawaasa akkasii barbaada. Namni 400 kun Abu Musaabin push naa godhame. Oro Amiir kanallee push godhame. Amiir kanallee push godha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Push godha. Push godhame. Hawaasa kiyya.